Sinjobban gonkumaa sinjibboon danda'ee si jibboon danda'u sinjibboon gonkumaa ani firii keeti maqaa keen jabaadheen baattadhee eenyummaa koo nama ta'ee deema. Sinjibbu gonkumaa qaamni ofii hin jibbamu hammamuu maal ta'u qubni ofii kutamee takkumaa hin gatamu. Atoo seelii kootii dhiiga koo raabsita akkamiin garaan koo sirraa addaan cita. Atoo somba kooti siinanoo argana akkamiin garaan koo danda'ee si gana. Ati qaroo kooti siinan lafa laala akkamiin si gana akkaman si haala. Keessa qaama kootii ati naaf onneedha dhiiga koo raabsita ansiifan jiraadha ofii koorra caalaan danuu si jaalladha. Ati anaaf miilladha miilla hayyuun qaree jiraachuu keetiifan eenyummaaf aadaa koo duudhaaf afaan koos anoo akkasiin bare. Ati anaaf sammuudha kanan itti yaadu hammeenyaaf miidhaa kee takka arguun barbaadu. Ati anaaf gurra abbaa dhageettii koo sinjibbu yoomillee sinjibbu abaa'oo koo. Si haa jibbu malee gadeen akka saree akkaman si jibba sitoo naaf beelee sitoo naaf dheebote sitoo anaaf daare. Hin bari'u jettanii manatti naginaa lafti bariin oolu har'a faanii ba'ee boodammoo salphinaa. An takkaa sin jibbu si jibbuu hin danda'u. Dabee sarrabni koo hamaa keen haasa'u mallattoo eenyummaa koo aantee qaama kootii seenii dhiiga keessaa dhiiga diidha ati. Siinanoo xiinxalaa siinan lafa laalaa abdii keen jiraadhee bobba'ee hoogala akka warra kaaniif hasaroota abbaa karaa akkaman si jibba akkaman si haala. Keessa koo jiraatta danda'ee sin obsu ati anaaf waa mara onnee dhiiga raabsu tiriu koof garaacha marrimaaniif kalee qaama argansuu koo onnee kooti malee narraa adda miti ati anaaf qaama hin jibbamin ati bakka keessiif bu'ee ansiifan jibbama. Holola diinaatiif hin ergisin gurraa qeeroon ati jaarte qarreen ati qorte abbootiif hayyoliin si faana jirra. Of dudduubaa qabda saba akka galaanaa kan siif kenne lubbuu of dudduubaa qabda saba akka galaanaa kan siif kennu lubbuu gochaaf jecha saree warra garaaf buluun abdiin kuttu cubbuu. Diinatu nu keessaan harraba baafatee yaa baawoo ijaaree maqaa kee xureessee si hadheessa malee saba keessa kamtu hammeenya kee himee miidhaa kee lakkaa'ee hadheessee si haale. Si jaallata sabni si jaallata namni akka qaroo ija isaa harree baachuu barte ba'aa warra hormaa isaantu ijaaree akeekaaf gochaa kee hadheeffatee morma. Kan duriiraan adda wanti deemaa jiru abaa'oo jedhanii saroota bitanii saba ajjeesanii uummata hunguru. Maqaa kee xureessuuf nutti si hadheessuuf kashalabbee gandaa qarshiin ijaaranii nama jeesisanii abiddaan gubanii warri saarfii hin beekne ashkariin wayyaanee ilmaan dhala rahaamuu abaa'ootu godhee jedhanii miidiyaan barcuma wal saamu. Abaa'oonoo nudha abaa'oonoo anadha abaa'oonoo sidha dhuguma amantuu akkamiin abaa'oon sabasaa akkas godha. Sabasaaf qabsaa'ee bonoo aduudhaan bakkeetti coolligaa dibbeessaan tumamee cabbiin rukutamee anaaf siifoo dhiigaa kaayyoo isaa ijaaraa dhuguma amantuu dhuguma abaa'oon akeeka isaa diigaa. Waatu duuba jira hubachuun gaariidha dhiiga namaan dhugu abaa'oon nagaadha warra dhiiga baratu saba dhiigsa malee kaayyoof akeekisaa lakkisaa akkam miti abaa'oon ijoollee. Fi cabee dhiigee sabasaaf jiraata wanta nyaatu dhabee qooqee hagabata dhiigee dhiiga cobsaa rakkoodhaaf gidiraa dandamatee obsaa bilisummaa arguuf ciniinfata malee saba isaan ajjeesu abaa'oon yoomillee. Kan najjooti ta'e saba garaa hubee warra nama ajjeesee ibiddaanis gubee namoota 14 abaa'ootu marsee harka isaatiin qabee eenyuun akka ta'e sabaaf ibsa godhe dhugaa isaa erga baree sabnis jedhe. Malee akka jarri jettu warri garaaf bule akka sana miti abaa'oon ijoollee. Kan diinaa homaa miti kokkeetti ishee qabee dhorkeera taa'umsaa jallaa kan keenya hoo mee fallisaa maali maanni furmaanni isaa. Obbidoo gadhee dilluu mataa ootaa egaa yoo bookoo jirattee akkam goota obookoo akkam taata. Jarri diinaan wal taateetu kijiba hanqaaqxi maqaa si balleessuuf bonaaf ganna kaatti caasaa ishee kutuudha bandoof shira jaraa jabaadhaa saba koo jabaadhaa Oromoo humna rabbii wajjin hin shakkinummoo na bilisas ni baana.